Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokko ameen. Akkuma beekamu kaleessa furmaata dubbii hafuurota hamoo walumaa galatti eegallee akka turre ni beekama. Furmaata keessatti wantoota garaagaraa kaasnee ilaallee akka turre keessattuu Wangeelaa Maatiyos boqonnaa 2 lakkoofsa 1 irraa hanga 12 kan jiru ilaallee isa immoo jireenya keenya wajjin dubbii keenya wajjin wal simsiisnee ta'u baay'ee tokko ilaalaa akka turre ni yaadatama. Sanumatti aansuudhaan har'a kutaa isa dhumaatiif jedhee qabadheetoo kan dhiyaadhe Hafuurri Qulqulluun akka nu gargaaru sirriitti akka nu barsiifatu fedhaa fi heeyyama isaa nuuf haa ta'u. Egaa kaleessa waa baay'ee haasofnee waa baay'ee dubbannee turre. Nuti kiristaanonni yeroo baay'ee yeroo keenya mana kiristaanaa deemuudhaan dabroota garaagaraa salaanfachuudhaan gadaamiiwwan yookaan kawwaalota garaagaraa deemuudhaan ni beekamna. Garuu maaliif eebbifamuu dadhabne? Jireenyi keenya maaliif jireenya gaarii ta'uu dadhabe? Maaliif rakkoo kun marti? Maaliif sodaa kun marti? Maaliif cinqiin kun marti nutti dhufe? Kan jedhu kana gaafa of gaafannu mana kiristaanaa deemuun dabroota garaagaraa deemnee salaanfachuun gadaamota garaagaraa yookaan kawwaala deemuun keenya gaarii ta'e garuu wanti kun hunduu kan eebbifamuudhaaf nu hin geessineef maaliif jennee yoo gaafanne kun hundi isaatuyyuu maalii miti? Waaqessuu miti. Waaqayyoon waaqessuun kana hunda wajjiniyyuu walitti hin dhufu jechuudha. Waaqayyo waaqessuu jechuun maal jechuu akka ta'e kaleessa ilaallee turre waan ta'eef. Kanaaf Waaqayyo waaqessu maaliif yoo jenne kun hundi isaatiyyuu waaqessu waan hin taaneef bakkalcha barii kana akka nuuf ifu argitanii bakkalchi barii kun akka nuuf ifu bakkalcha barii gaafa jennu bakkalchi barii eenyudha jenneerraa Kiristoosidha jenneerra. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 22 lakkoofsa 16 irratti akkuma barreeffame jechuudha. Kanaaf kan nuuf ifu kan karaa nu qajeelchu yoo sirriitti hubadhaa yoo addunyaa keessaa baanedha. Addunyaa keessaa baane gaafa jennu addunyaa dhiisnee iddoo biraa deemne jechuu odoo hin ta'in yaada addunyaa keessaa hoo baane yaada namaa dhiisne yaada waaqayyoon fedhu yaada sanitti yoo kan jiraannu ta'e jilbiiffannee waaqayyoof kan sagannu yoo ta'e foonii fi dhiiga gooftaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos kan fudhannu yoo ta'e yeroo sana ni eebbifamna. Yeroo sana eebbifamuu jalqabnaa jechuudha. Garuu rakkoon keenya maayinni namni hin waaqeffanne waa'ee hafuura hamoo odeeffannoo iyyuu hin qabu. Beekuu dhiisaatii odeeffannoo iyyuu hin qabu. Amma namoonni tokko dhufaniiti hin mormu barnoota kana hin mormu. Maal jedhanii mormu? Hafuurri hamaanii amma nuti Kiristoos hin taanerra waan ta'eef hafuurri hamaanii ammaan booda nurraa aangoo hin qabu. Yaa hubannu gara fuulduraatti kan nan kaasa waan ta'eef Phexros baradoo Kiristoos wajjin jiru hafuurri hamaan itti fayyadamee yaa gooftaa maaloo nu harkaa hin du'in jennaan callisi seexanannana kan jedheeni Wangeela Maatiyos boqonnaa 16 lakkoofsa 16-18 ati qulqulluudha jedheeni eebbisee ture. Garuu lakkoofsa dhumaati irratti callisi seexanannana jedheen. Argitanii? Yeroo baay'ee dogongorri nuti hojjennu maayinni yoo waaqeffannaa keessa waan jiru nutti fakkaate waan deemnee lallabneef waan deemnee qiddaasee dhaabannee dhufneef yookaan immoo waanuma faaruu garaagaraa faarfanneef qofa waan waaqeffanne nutti fakkaata. Waaqeffachuun jilbiiffachuudha. Hin waaqeffannoo ta'e akka beektota akka sabaa sagal deemneeti jilbiiffanna. Dura jilbiiffachuudha waaqessuun. Akkuma arganiin akkuma seenaniin daa'imicha jedha haadha isaa maaramii wajjin arganii saniin booda kufanii sagadaniifi jedha. Kufnee gaafa saganne gaafa waaqeffanne kun hundi isaatiyyuu kan nu ifu.
Yookaniif achuma keessa teenyee hubadha. Achuma keessa teenyee akka Heeroodsii fi akka luboota Ayihudootaa ta'an. Akka luboota Ayihudootaa ta'an hubadha. Sirriitti tana jecha tana sirriitti naa hubadha. Luboonni Ayihudootaa eessa jiran? Achuma Yerusaalem jiran. Heroodis eessa jira? Achuma Yerusaalem jira. Dhalachuu gooftaa dhagahanii hin dhageenye. Arganii hin argine. Hin dhageenyes hin argines. Hubadhaa laala. Hin dhageenyes hin argines. Maaliif hin dhageenye maaliif hin argine? Waaqeffannaa keessa hin jiran kaa? Hin jilbiiffanne kaa? Arguudhaaf jilbiiffachuu qabda. Gaafa jilbiiffatte ijji foonii kunii hafeet ijji hafuuraa siif banama. Ijji addarratti amma waan fiizikaalaa waan jajjaboo laalu kuni hafeet ijji keenya kan laphee nu banama. Argitanii miti? Ijji keenya kan maalii nu banama? Kan laphee nu banama. Yeroo san arguu jalqabna jechuudha. Yeroo san maal jalqabna? Yeroo san arguu jalqabna. Kanaafi namni waaqeffanne namni hin waaqeffanne waa'ee hafuurota hamoo odeeffannoo iyyuu hin qabu. Namni baay'een qorannoo fooniitiin waaqayyoo argachuu barbaada. Qorannoo fooniitiin. Garuu qorannoo fooniitiin waaqayyoo argachuu hin dandeenyu. Akkamitti beekne? Gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos Wangeela Maatiyos boqonnaa 16 irraa jalqabee namoonni ilma namaatiin maal jedhuuni jedhee gaafatee ture. Kun kaansiin jedhanii erga jedhanii booda dhumarratti Phexros maal jedheeni isin hoo eenyu naan jettu jedhee gaafa inni isaan gaafatu ati ilma waaqayyoo isa jiraataati jedheen. Ilma waaqayyoo isa jiraataati gaafa jedhuun foonii fi dhiigni kana siin ibsinee jedheen. Foonii fi dhiigni waa'ee waaqayyoo nu ibsuu hin danda'u. Eenyutu nu ibsa? Hafuura qulqulluutu nu ibsa. Argitanii miti? Foonii fi dhiigni waa'ee waaqayyoo nu ibsuu hin danda'u. Yeroo baay'ee namoonni hedduun kan dogoggorru asirratti waan ta'eef. Namoonni hedduun kan dogoggorru asirratti. Kanaaf waaqayyoon kan argannu yoo ayina xilaarraa bilisa baanee jechuudha. Ayina xilaan ija keenyarra taa'ee bakka isheen ija nu qabdee jirtutti nuti waaqayyoon arguu dandeenya? Hin dandeenyu. Ijoollee hammachiisaa taane sirriitti hubadha. Ijoollee hammachiisaa taane waaqayyoon arguu hin dandeenya? Hin dandeenyu. Maaliif hin dandeenyu? Adaalmootiin jalqabumaayyuu kan ofii nu godhateera. Ijoolleen hammachiisa hammatamtan hundi keessanuyyuu adaalmootiin isinirra jira jechuudha. Amma isin ijoollee adaalmootiiti. Warri hammachiisa kennamne hundi keenyayyuu ijoollee eenyuti? Ijoollee adaalmootiiti. Adaalmootiin hammachiisan ijoollee kan ofii godhata. Akkuma kunoo wangeela Yohaannis boqonnaa 3:5 irratti namni bishaanii fi hafuura irraa yoo dhalate malee mootummaa waaqayyoo seenuu hin danda'u akkuma jedhe adaalmootiin immoo maal godha? Warrarra bulee warrarratti orradii warrarra gabbarchiisaa jira miti. Amma immoo maal godha? Ijoolleen kan isaa akka ta'aniif odoo ijoolleen kiristinnaa hin ka'in sirriitti hubadha. Odoo ijoolleen kiristinnaa hin ka'in fuudhanii raawwatanii deemanii hammachiisa kennan adaalmootitti. Amma adaalmootiin akkamitti yaada? Ijoolleen tunti jedhee yaada gabaabumatti. Warroonni hammachiisa kennamtan hundi keessanuu hafuura kanaan miidhamtaniitu jechuudha. Haga har'aatitti. Adaalmootiin immoo waan inni godhu hin beektan. Hojii isaa ilaalleerraa amma gara hojii isaa hin deemnu waan ta'eef. Kanaaf adaalmootii irraa bilisa bahuu qabna. Kan hammachiisa nu kennan warri keenya nu kennan san irraa bilisa bahuu qabna. Maal arguudhaaf? Bakkalcha barii arguudhaaf. Wasangallaa irraa bilisa bahuu qabna. Wasangallaan immoo maal nu godha jenneera? Suusii garaagaraa keessa nu galchuudhaan dhumarratti akka amantaa keenya gara islaamummaatti jijjiirru kan nu godhu wasangallaadha isiniin jedheera. Shaanqoo irraa adda bahuu qabna. Shaanqoon immoo hojii akkamitti hojjeta isiniin jenneera? Saayinsii fi teekinooloojiitti fayyadamuudhaan badiinsa addunyaa kana kan fidu isa kana qofaa miti. Mana bataskaan mana kiristaanaa keessa taa'uudhaan namoota gara alaa dhiibu. Waan garagaraa hojjechiisuudhaan, waan garagaraa dubbachiisuudhaan, waan garagaraa barreessisuudhaan garuu kirriin kunne odoo kirriin kutiin keessa taa'ee namoota gara alaa akka dhiiban gaafa bahan immoo
akka gudiititti akka mana kiristaanaa arrabsan kan isaan taasisu eenyuun xaqwaare yookaan immoo shaanqoodha. Kanaaf shaanqoo irra dura bilisa ba'uu qabna. Maal arguudhaaf? Bakkalcha barii arguudhaaf. Bakkalcha barii kan jedhame gooftaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos arguudhaaf maal gochuu qabna? Shaanqoo irraa bilisa ba'uu qabna. Kana qofaa miti. Akka dhugaadhaaf hin ajajamne aziimii kan isinitti godhe eenyunni jedhee qulqulluu Phaawulos warra Galaatiyaa akkuma gaafate nutis kan dhugaadhaaf ajajamuu nu dhoorge aziimii ija nu qabe kanarraa maal ta'uu qabna? Bilisa ta'uu qabna. Maal arguudhaaf? Bakkalcha barii arguudhaaf. Eenyu bakkalchi barii jenneera? Kiristoosiin jenneera. Kiristoosiin arguudhaaf ijji keenya maal ta'uu qaba? Kan golgame kun aziimiidhaan kan qabame kun irraa ka'uu qaba jechuudha. Kanaaf asirratti dhugaadhaaf akka hin ajajamne jedhe. Dhugaan eenyuun Kiristoosi. Maaliif? Wangeela Yohaannis boqonnaa 14:6 ani dhugaadha jedheera. Aziimii kan jedhame asitti eenyuun ayina xilaadha. Ayina xilaan immoo maal gooti? Ija nama qabdi. Ija nama qabdi. Waan gaarii akka hin laalle waan ofii barbaadde akka laaltu nu taasisti jennee yeroo baay'ee irra deebinee dubbanneerra waan ta'eef. Kun immoo Galaatiyaa boqonnaa 3:1 akkuma barreeffame jechuudha. Kanaafi dhugaadhaaf yookaan Kiristoos Iyyasuusiif ajajamuuf maal gochuu qabnaadha amma gaarii. Furmaata miti reema kan ilaalaa jirru eeyyen maal gochuu qabna? Isa ajajuu qabna. Jalqaba murteessuu qabna. Ani ilma waaqayyooti malee akkuma wangeela Yohaannis boqonnaa 1:12 irratti barreeffame. Kan fudhataniif maqaa isaatitti kan amananiif ijoollee waaqayyoo akka ta'aniif aangoo kenneef kan jedhe san hojiirra oolchuu qabna. Murteessuu qabna jechuudha. Ani garbicha seexanaa miti jennee seexana ofirraa ifachuu qabna. Ani garbicha ayina xilaa miti. Ani garbicha sangallaa miti. Ani garbicha adaalmootii miti. Ani garbicha shaanqoo miti. Walumaa galatti ani garbicha seexanaa miti jennee ofirraa ifannee bilisa ba'uu qabna. Itti aansinee hoo abbaa gaabbii qabaachuu qabna. Baay'een keenya abbaa gaabbii hin qabdan. Amma ijoolleen keessaallee dubbistan rakkoo guddaan maa inni abbaan gaabbii hin jiru. Abbaan gaabbii dirqamadha kiristaana tokkoof. Maaliif? Gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos erga namichi suni namoota kurnan keessaa tokkichi sun deebi'ee booda maal jedheeni? Deemi'iitii mataa kee lubatti mul'isi jedheen. Akka seera Museetitti akka Museen ajajetti kennaallee kenni. Maaliif? Fayyuu keetiif jedheen. Eeshi kun yoo hin jiraatin akkamitti taare? So dirqama sirriitti hubadhaa. Dirqama maal ta'uu qabna? Abbaa gaabbii qabaachuu qabna. Nissaa abbaatii jechuudha. Nissaa abbaatii yookaan immoo abbaa gaabbii. Abbaa gaabbii erga qabannee booda qalbii jijjiirrachuu qabna. Nissaa seenuu qabna jechuudha. Qalbii jijjiirrachuu qabna. Qalbii gaafa jijjiirrannu waan tokkollee osoo hin hambisiin abbaa gaabbii keenyatti himuu qabna. Waan tokkollee odoo hin hambisiin wanni tokko hafuu hin qabu. Saniin booda isaan qannoonaa nuu kennu. Qannoonaa isaan nuu kennan isanirra dhaabbannee subaa'ee qabachuu nurraa eegama. Subaa'ee qabachuu. Subaa'een baay'ee murteessaadha. Subaa'ee qabachuun baay'ee murteessaadha. Subaa'een akkuma dandeettii keessanii kan guyyaa 3 qabachuu dandeessanii, kan guyyaa 7 qabachuu dandeessanii, guyyaa 14 jechaatii itti fufu. Isin akka dandeettii keessaniitti qabadha. Gaafa subaa'ee seentan sirriitti naa hubadhaa. Wanna nama dubbadhu kun hundi isaatiyyuu baay'ee tokko barbaachisaadha waan ta'eef sirriitti naa furmaata waan ta'eef. Rakkoon hundi keenyayyuu rakkanne furmaanni isaa kan amma dubbadhu kana waan ta'eef sirriitti qabadha. Subaa'ee gaafa seenne yoo dandeenye hanga halkan keessaa sa'a tokkootitti soomuu. Yoo dadhabne hanga sa'a 11. Yoo dandeenye garuu hanga halkan keessaa sa'a tokkootitti soomuu. Subaa'ee gaafa seenne guyyaatti yeroo takka kan nyaatamu. Sanuu immoo hanga quufnee garaan nurra garagarutti miti kan nyaannu. Maaliif? Subaa'ee seenneerraa waan gaafachuu qabnu ankwaaku ikkafatillaachuwaal jedheera gooftaan keenya. Amma nuti balbala qu'aa jirra akka nuu banamuuf jechuudha. Balbala gaafa quunu kana akka nuu banamuuf jennee balbala gaafa quunu kana subaa'ee gaafa seennu wanni jala murtanii beekuu qabdan yoo dandeessan halkan keessaa galgala haga sa'aatii tokko. Yoo dadhabdan immoo haga sa'aatii 11 akka fedhawannoo keessaniiti akka humna keessan irratti hundaa'a jechuudha. Garuu subaa'ee seentan taanaan guyyaatti al tokko kan nyaatamu.
Guyyaatti gizee meeqa? Al tokko. Isuma sanuyyuu hanga quufnutti odoo hin ta'in laquu mata sigaa jedhu abboonni keenya. Dhaabbima foonitiif jechuudha. Dhaabbima foonitiif foon akka hin dadhabneef jechuudha. Tana naa qabadha. Gaafa subaa'ee seennu ammallee kadhannaan kan godhamu guyyaatti yeroo torba. Guyyaatti yeroo torba. Ganama sa'aatii 12, ganama sa'aatii 3, guyyaa sa'aatii 6, sa'aatii 9, galgala sa'aatii 11, gara galgala sa'aatii 11, halkan sa'aatii 3, halkan qixxee sa'aatii 6, halkan qixxee sa'aatii 6. Walitti meeqa ta'a? Torba ta'a. Torba ta'a. Yeroo torba kadhannaa kan dhiyeessinu yeroo torba. Yeroo torban kana keessaa daqiiqaan takka baay'ee murteessaadha. Sa'a 3tti daqiiqaa takka fayyadamuu dandeessu yoo isinitti hin tolle. Sa'aatii 6tti daqiiqaa takka fayyadamuu dandeessu yoo isinitti hin tolle. Sa'aatii 9tti daqiiqaa takka fayyadamuu dandeessu yoo isinitti tolle. Garuu sa'aatii san yaadachuun baay'ee murteessaadha. Sa'aatii san yaadachuun baay'ee tokko murteessaadha. Kanaaf qulqulluu Daawit maal jedhee beektu? Faaruu 118 yookaan 119. 118 yookaan 119 lakkoofsa 164 irratti murtii qajeelaa keetii fi guyyaatti yeroo torba sin galateeffadhaa jedhe. Argitanii? Murtii qajeelaa keetiif guyyaatti yeroo meeqa sin galateeffadha jedhe? Guyyaatti yeroo torban si galateeffadhaa jedhe. Guyyaatti yeroo torban si galateeffadhaa jedhe. Eeshi karaa biraatiin immoo rakkataa gargaaruun baay'ee murteessaadha. Rakkataa gargaaruun baay'ee murteessaadha. Gaafa subaayee qabannees haa ta'u gaafa waanuma qabanne amma hin soomne haga sa'aatii 11 kan immoo haga sa'aatii 1 jenneerra. Qursii fi dheena keessan herreegdanii yookaan quxabaadha malee soomaa miti kana sirriitti jala muraatti beeka. Yoo qoxxobnee toshiitti kan manatti nyaannu ta'e qoxxobaa jirra malee soomaa hin jirru. Waan soomne san walitti qabnee qarshiitti jijjiirree haa ta'u karaa garaagaraatiin waanuma soomne san immoo midhaanuma san iyyuu ol keenye rakkataadhaa kennuun dirqamadha. Soomni yeroo san sooma ta'a jechuudha. Yookaan akkuma isiniin jedhe quxabaadha malee sooman ta'u. Kan soomne san kennuun dirqamadha. Kan soomne san fakkeenyaaf qursii keenyaa fi dheena keenya fuunee rakkataadhaa kennuun dirqamadha jechuudha. Kuni maalini waa'ee subaa'eeti. Subaa'een kuni gaafa seennamullee haa ta'u yeroo biraatillee immoo addaan hin cinne kadhannaa fi sagada. Kadhannaa fi maalinni sagada. Eeshi sagadarraa jalqabnu. Akkam jennee sagannaa? Maal jennee sagannaa? Jennee haa ilaallu. Saganni kaleessa akkuma tuquudhaaf yaale keessa gadi hin buunee garuu akkuma tuquudhaaf yaale sagada waaqeffannaati kan jalqaba. Kan jalqabaa sagada waaqeffannaati. Sagada waaqeffannaa maaliif saganna? Waaqa maqaa waaqaa waamuudhaan saganna. Isa waan waaqeffannuuf maqaa isaa waamuudhaan saganna. Sirriitti hubadhaa. Maqaa waaqayyoo waamuudhaan saganna. Sagada waaqeffannaa. Maal jennee? Waaqayyoof nan sagadaa jenna. Yoo dandeenye waaqayyoof nan sagada jechaati yeroo torba. Hunduma isaatu yeroo torba gochuu hin dandeenye. Yoo dandeenye. Yoo dadhabne immoo yeroo 3. Yoo dadhabne immoo yeroo tokko. Ergasii maqoota waaqayyoo waamna laala. Maqoota waaqayyoo eessarraa jalqabna? Elohiim irraa jalqabna. Elohiimiif nan sagadaa. Yaahuweedhaaf nan sagadaa. Elshaadaayiif nan sagadaa. Yiri'eedhaaf nan sagadaa. Yiri'eedhaaf nan sagadaa. Tsabaa'ootiif nan sagadaa. Adoonaayif nan sagadaa. Amaanu'eeliif nan sagadaa. Iyyesuusiif nan sagadaa. Kiristoosiif nan sagada jechaatii tokkoon isaaniitiif yeroo torba yoo dandeessan. Yoo dadhabdan tokkoon isaatiif yeroo 3. Yoo dadhabdan tokkoon isaatiif yeroo tokko akkana jechaati sagaduu. Kuni sagada waaqummaa jedha. Sagada waaqeffannaa dhiifama. Sagada waaqeffannaa jedha. Sagada waaqeffannaatti aanee yensahaa sigdata yookaan immoo sagada qalbii jijjiirrannaa jedhama. Sagada qalbii jijjiirrannaa yoo sagannu immoo ammallee akkasuma kiraalaayisoo jechaati sagan. Kiraalaayisoo jechaati sagan. Kiraalaayisoo Amaanu'eel yeroo torba yookaan yeroo 3. Yoo dadhabne immoo yeroo tokko. Kiraalaayisoon Iyyesuus, kiraalaayisoon Kiristoos, kiraalaayisoon Madaaniyaalam, kiraalaayisoon ilma durbee Maariyaamii jechaati. Yoo dandeenye akkuma jedhe yeroo torba, yoo dadhabne yeroo 3, dadhabne immoo yeroo tokko
akkana jechaati maal goona hin sagan. Keessattuu isinitti anima sirriitti hubadhaa. Keessattuu daa'imummaadhaan warri keessan budaan isin nyaateera jedhanii warri keessan kan isinitti hime. Yookaan immoo isin hammachiisa jedhanii kan isinitti hime. Yookaniif immoo warri keessan sirriitti naa hubadhaa. Yookaan immoo warri keessan galma yookaan maskiida kan qabuu fi kan sagadu. Warri akkasii yoo jiraattan hanga dafqi isinirra citutti yookaan immoo hanga dafqi isinirra yaa'utti sagada. Bu'aa isaa ofuma keessanii argitu. Hanga dafqi isinirra yaa'utti, hanga dafqi isinirraan dhufutti sagada. Bu'aa isaa ofuma keessanii argitu jechuudha. Erga sagada qalbii jijjiirannaa eega sagannee booda, sagada qalbii jijjiirannaa eega sagannee booda, saganni itti aanu sagada maaliti? Sagada seexana ifachaatii sagadu. Seexana ifachaatii saganna. Maaliif murteessinee irra miti reef amma ifachaatii saganna. Maal jenneet ifanna seexan? Hafuura ayina xilaa, hafuura adaalmootii, hafuura wasangalla, hafuura xaqwaara abbaa bulee jechaatii ifachaatii saganna. Maal jenna? Maqaa waaqayyootiin hidhame. Maqaa gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin hidhame. Maqaa qulqulleettii durboo maaramiitiin hidhame. Maqaa qulqulluu Miikaa'elaatiin hidhame. Maqaa qulqulluu Giyoorgisiitiin hidhame. Maqaa qulqulluu Abbaa Takleetiin hidhame jechaati maal goona? Ofirraa ifanna, ofirratti akka hidhamu taasisna jechuudha. Akka hidhamu taasisna. Yeroo kana seexanni maal argisiisti? Amaloota akkamii argisiisti? Inuma callisti? Gaafa akkana jennu mallattoowwan garaagaraa arguu dandeenya. Mallattoowwan garaagaraa mataa keenya irratti arguu dandeenya. Mallattoon inni duraa dadhabuu argitanii? Dadhabuu, of gatuu, of wallaaluu, of cigiiguu, nafti keenya kun nu weeraruu, nu gubuu, gubaatiin wayii nutti dhagahamuu, hollachuu, tarii nu kuffisuus danda'a, nu gangalchuu danda'a, nu iyyisiisuu danda'a. Kuni hunduyyuu kan biraatillee jiraachuu danda'a. Amaloonni biraatillee jiraachuu. So amaloota akkasii kan isinitti argisiisa yoo ta'e jabaattanii inuu maal argitaniitu jechuudha reema? Milikkita argitaniitu jechuudha. Inuu ittuyyuu jabaachuu qabdan. Milikkita argitaniitu waan ta'eef ittuyyuu maal gochuu qabdanii? Ittuyyuu jabaachuu cimuu qabdanii jechuudha. Jabaachuu qabdanii cimuu qabdan. Jabaachuu qabdanii cimuu qabdan. Sirriitti dhaggeeffadha. Hafuura seexanaa ofirraa gaafa ifattan karaa biraatiin amma kan barachaa turre ayina xilaadha. Ayina xilaa gaafa ofirraa ifattan, wasangallaa gaafa ofirraa ifattan, adaalmootii gaafa ofirraa ifattan, xaqwaara abbaa bulee gaafa ofirraa ifattan maqaa waaqayyootiin ifatamii. Maqaa qulqulluu maqaa gooftaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin hidhamii. Maqaa qulqulleettii durboo maaramiitiin hidhamii jechaatii gaafa isin ofirratti hiitan amma humna dhabaa deema jechuudha. Kan amma akkanatti isin agarsiisu kun akka hin kadhanne isin gochuu danda'a. Imimmaaniin ija isin guutee, hamoommiidhaan, imimmaaniin, dadhabbiidhaan, hirriiba fa'aa isinitti gadhiisuu danda'a. Kana guutuu kan mo'attan maaliini? Sagadaan. Kana guutuu isaa kan mo'attan maaliini? Sagadaan. Sagadaan waa baay'ee mo'attu. Hafuurota gurguddoo cubbuu gurguddaa nama hojjisiisan, sagaagalummaa dabalatee, ajjeechaa dabalatee, hanna dabalatee kan nama hojjisiisan kan mo'attan maaliini? Sagadaan. Sagadaan. Sagadni baay'ee murteessa. Sagadni baay'ee murteessa. Keessattuu hafuurota hamoo cubbuu gurguddaa nama hojjisiisan kan sirriitti irra aanuu dandeessan maalidhaani? Kan sirriitti irra aanuu dandeessan maalidhaani? Akkuma nama haasa'utti jiru sagaduudha. Yoo akkas ta'e kadhannaan hoo tole qaama waa'ee sagaduu dubbanne. Kadhannaan ammoo akkamitti kadhannaa? Maal faatu kadhatamuu qaba? Kan jedhu immoo sirriitti ilaaluun barbaachisaadha jechuudha. Yoo akkas ta'e immoo kadhannaa yeroo hundaa akkuma beekamu kadhannaa yeroo hundaatii fi galata maaramii hin hafu. Kan erga geessitanii booda faaruu daawit sirriitti hubadhaa. Kan erga geessitanii booda maal gootu? Faaruu daawit.
Faaruu daawit yoo dandeessani kan guyyaa hin jiramiti yoo dandeessan akka dandeetti keessanitti. Ani amma akkana isiniin hin jedhu. Akka dandeetti keessanitti yoo dandeessan kan guyyaa hin jira. Kan guyyaa hin jira. Kan guyyaa. Yoo dadhabdan garuu faaruu 22 gaafa isiniin jiru lakkoofsa tokko kan dabalu kan appilikeeshinii kana kan moobaayilii irra jiru yoo ta'e kan fayyadamtan 23 yookaan immoo isa giizii irraa yookaan immoo isa galmee kadhannaa irra jiru yoo ta'e 22 jechuudha. Kanaaf 23 kan isiniin jedhuuf. 23 waa'ee eegumsa waaqayyootu dubbattu. Waaqayyoo እግዚአብሔር እረኛዬ ነው. Waaqayyo tiksee kooti jedhee jalqaba laala. Waaqayyo maal kooti jedhee jalqaba? Waaqayyo tiksee kooti jedhee jalqaba. Faaruun meeqa? Faaruun 22 lakkoofsuma tokko irraa jalqabee gaafa jalqabu jechuudha. Lakkoofsuma tokko irraa jalqabee gaafa jalqabu. Faaruu 53. Faaruu 50 yookaan 51. Appilikeeshinii yoo ta'e 51. Inni immoo maal jedhee jalqabaa? አቤቱ እንደ ቸርነት መጠን ማረኝ እንደ ምህረትህም ብዛት መተላለፌን ደምስስ jedhee raawwateet waa'ee maalitii kan inni nutti himu yeroo cinqamnu yeroo cubbuun keenya nutti baay'atu kan kadhannu akkasitti irraa jalqabee nutti hima jechuudha. Eeshi yeroo ceephoof nu dhiifama yeroo ceephoof yookaan immoo yeroo nissahaa gallu waaqa fuulduratti yeroo of ibsinu jechuudha. Dura garuu faaruu 34 dhiifama faaruu 34 iddoo keessatti hin jira. Faaruu 34 yeroo kan kadhannu jettanii yeroo cinqamnu yeroo cinqiin nu qabe yeroo namoonni garagaraa karaa garagaraatiin rakkoon garagaraa karaa garagaraatiin nutti kan dhufu yoo ta'e yeroo kana nuti qulqulluu taanee osoo jirru namoonni baay'ee karaa garagaraatiin kan nu cinqan yoo ta'e faaruun 34 baay'ee tokko murteessa. Maal jedha akkana jedhee jalqaba laala. አቤቱ የሚበድሉኝን በድላቸው የሚዋጉኝን ተዋጋቸው። ያ ጎፍታ jedhee jalqaba laala. ያ ጎፍታ warra na miidhan miidhi warra na waraanuuf dhufan ati waraanii jedha. Argitanii miti? Warra na miidhan ati miidhi warra na waraanuuf dhufan ati waraanii narraa. Maaliif? Wanna maraayyuu waaqayyotti dabarsinee kennuu qabna waan ta'eef ofii keenya humna keenya ni hojjennoo ta'e dubbii balleessi. Garuu hundumaayyuu waaqayyoof dabarsinee kennuu qabna waan ta'eef daawit akkana jedhee jalqabaa jechuudha. ጦርና ጋሻ ያዝ ይላል እኔንም ለመርዳት ተነስ argitanii eeboo fi gaashaa qabadhu ana gargaaruufillee ka'ii jedhee raawwateet waaqayyo abbaa isaatiif irra deddeebi'ee kadhannaa gaafa dhiyeessu ni argina jechuudha. Eeshi faaruu 51 dubbanneerra faaruu 56 faaruu 56 ammoo waa'ee maaliiti? Faaruu 55 ammoo waa'ee maaliiti? Yeroo uleen nutti baay'atu garagaraa akkuma reefisan yeroo uleen nutti baay'atu yeroo gadadoo garagaraa keessa gallu kan kadhannudha. Keessattuu akkuma isiniin jedhe uleen garagaraa yoo nutti baay'atu namoonni garagaraa maqaa keenya yoo balleessan rakkoo keessa gaafa gallu faaruun kun immoo baay'ee murteessaadha. Akkana jechuudhaan jalqaba laala. አቤቱ ሰው ረግጦኛል እና ማረኝ ሁል ጊዜ በሰልፍ አስጨንቆኛል jedha. Argitanii? Yaa gooftaa jedhee raawwateet namni na dhiiteera waan ta'eef ati na fayyisi. Yeroo hundumaa salfiidhaanii na cinqaniiru ascanniqoኛል. Yeroo hundumaa በሰልፍ ascanniqoኛል na cinqeera jedha. Achirraa jalqaba. Faaruun inni dhumaa akka kan isinii dhiyeessu yookaan immoo kan isinii akka eerutti isinii eeru faaruu 90 fi 91 90 yookaan 90 yoo ta'in 90 yookaan 91 faaruu 90 yookiin 91 faaruun kun immoo baay'ee tokko wanna garaa nama wanno jedhudha baay'ee faaruu baay'ee tokko garaa nama ga'u faaruu amantaa faaruu abdii amantaa qabaannee abdii godhannee saniin booda immoo kan waaqayyo nuuf kenne kan waaqayyo immoo nuuf kenne maal jedha beektu በልዑል መጠጊያ የሚኖር ሁሉም በሚችል አምላክ ጥላ ስር ያድራል። በልዑል መጠጊያ የሚኖር
argitanii ሁሉን በሚችል አምላክ ጥራ ስር ያዳር እግዚአብሔርን አንተ መታመኛዬ ነህ እለዋለሁ። waaqayyoodhanati kan isitti of abdadhuudhan jedhaani አምላኬና መሸሸጊያዬ ነህ waaqayyoo fi kan bobaa kee jalatti dhiyeessu በእርሱም እታመናለሁ isaanis ofiin amana yookaan immoo ittan of abdadhaa jedhee raawwateet itti fufaa jechuudha jedhee raawwateet itti fufa. So faaruuwwan kana yoo dadhabne dirqama keessaa filannee faaruuwwan kana maal gochuu qabna? Faarfachuu qabna jechuudha. Okay, amma kaa sirriitti hubadhaa. Masmara isaa sirriitti hubadhaa. Maal gochuu jalqabnee dura ni murteessine. Erga murteessinee booda abbaa gaabbii qabannee saniin booda qalbii jijjiirannee saniin booda subaa'ee seennee saniin booda maal gochuu jalqabne? Sagaduu jalqabne. Sagada waaqummaa hin saganne, sagada qalbii jijjiirannaa hin saganne. Saniin booda kana goone booda seexana ifachuu jalqabne. Eega seexana ofirraa dhifannee booda immoo kadhannaa keenya immoo karaa kanaan dhiyeeffachuu jalqabne. Dhumarratti maal goonaa? Xabala seenu. Xabala seennee xabala cuuphamuun baay'ee tokko barbaachisaadha. Baay'ee tokko barbaachisaadha. Maaliif barbaachisaa? Hoo jennee seexanni iddoo xabalaatti maal taati? Tokkoffaa iyyitee watwaattee nurraa bahuu dandeessi. Hubadhaa sirriitti. Sirriitti hubadhaa. Iyyitee warwaattee bakka ammaan booda biran ga'u jettee gazzatamtee maal gooti? Nurraa bahuu dandeessi. Yookaan xiqquma gungumtee nurraa baduu dandeessi. Hubadhaa. Takkittuma gaafa xaballi irra jiru bin jettu baduu dandeessi. Sodaattee jechuudha. Sodaattee jechuudha. Kana malee hoo caaluma jettee immoo bahuu dandeessi. Odoo humaa hin dubbatin, odoo hin gunguminis, odoo hin iyyinis caaluma jedhee immoo baduu dandeessi nurraa. Kana sadeen naa qabadha. Yookaan ammoo hidhamuu danda'a. Odoo hin bahin hidhameetuma taa'u. Maal jechuudha hidhamuu jechuun? Hidhamuu jechuun maal jechuudha? Rakkoo nurraan gahuu akka hin dandeenye ta'uu jechuudha. Rakkoo homaatu nurraan gahu ka kanaan dura nu jeequ, ka kanaan dura nu sodaachisu, ka kanaan dura maal godhu, kan nu hollachiisu, kan maal godhu sun homaa humna dhabee hidhameetuma taa'u. Hubadhaa. Hidhameetuma taa'u. Sana booda dhawaatuma nuti itti cimaa deemnuun, kadhannaadhaan dhawaatuma cimaa deemnuun, sagadaan dhawaatuma cimaa deemnuun, soomaan dhawaatuma nuti cimaa deemnuun innillee dubbiin itti jabaatti waan taateef yeroo san maal ta'a? Gadi ba'ee raawwateet nagaggeessaa. Bakka nagaggeessi bakka gubadhe hin dandeenye jedhee raawwateet ofumaa iyyuu jalqabaa jechuudha. Ofumaa iyyuu jalqaba. Tole kaayishi waan armaan olii kana hunduma isaatuu goonee hubadhaa sirriitti. Waan armaan olii kana hunduma isaatu iyyuu goonee raawwannee erga raawwannee booda bahuu diduu danda'a. Maaliif bahuu dida? Kana hundumaa gooneerra bahuu diduu danda'a. Maaliif bahuu didaa? Sababoota garagaraatitu jira. Tokkoffaa balleessaan ceephuu yookaan nissaa ittiin hin galle jiraachuu waan danda'uuf yaadachuu. Wanni cimaan balleessinee hubadhaa. Wanni cimaan balleessinee ceephuu ittiin galle yoo jiraate hin bahu hin ta'a. Hin bahu. Taa'eetu nu rakkisa. Kanaaf wansa sirriitti yaadachuun baay'ee barbaachisa. Keessattuu balleessaawwan kana keessaa balleessaan baay'ee jibbisiisaan maa inni? Sanyummaa. Kitaaba fakkeenyaa boqonnaa 12 irratti kitaaba fakkeenyaa boqonnaa 12 irratti Waaqayyo waan 7 jibbaa jedha. Kitaaba fakkeenyaa boqonnaa 12 irratti Waaqayyo lakkoofsa 19 irratti akkana jedha. Kitaaba fakkeenyaa boqonnaa 6 lakkoofsa 19 irratti akkana jedha. Waaqayyo akkuma isiniin jedhe waa meeqa jibba jedhee jalqaba? Waa 7 jibba. Waa 6 jibbaa 7ffaa garuu ነፍሱ እጅግ ትጸየፈዋለች። ሰባተኛውን ነፍሱ እጅግ ትጸየፈዋለች jedhee raawwate ሰባተኛ gaafa ibsu maal jedhaani? በወንድማማቾች መካከል ጠብን የሚዘራ obboleeyyan gidduutti diinummaa nama labsu. Kun immoo maalinni? Sanyummaa. Obboleessuma kee jibbite jechuudha laala. Maqaa dawoo sanyii godhattee obboleessuma kee jibbite. Kanaaf qulqulluu Phaawulos ergaasaa gara warra Qorontos boqonnaa 1 lakkoofsa 12 irratti boqonnaa 1
lakkoofsa 12 irratti akkana jedhe. Boqonnaa tokko lakkoofsa boqonnaa tokko Qorontos boqonnaa tokko lakkoofsa 12 irratti akkana jedhe. ይህንን እላለሁ ከነነኝ ጄዳ እያንዳንዳችሁ ቶኮን keessan እኔ የጳውሎስ ነኝ እኔ ከን ጳውሎሲ እኔ የአጵሎስ ነኝ እኔ ከን አጵሎሲ እኔ የኬፋ ነኝ እኔ ከን ኬፋቲ እኔ የክርስቶስ ነኝ አኒ ከን ክርስቶስ ጀተኒ ክርስቶስ የራወቴት ክርስቶስ ተከፍሏልን ክርስቶስ ቆደሜራ ጳውሎስ ስለናንተ ተሰቅሏልን ጳውሎስ ሲኒ ፈኒፈሜራ ወይስ ጳውሎስ በጳውሎስ ስም ተጠምቃችኋልን ሞ መቃ ጳውሎስኒ ጩጳምተኒቱ ጀዴ ራወቴት ማል ጀዳ በስሜ እንደተጠመቃችሁ ማንም እንዳይል ነምኒ ቶኮ መቃ ክያነክ ኢረደዴቤ ራወቴት ዱበት ኑቲ ክርስቶሲን ቶኮ ዋንቴፍ ከኤበሉቲ እንጀዲና ኑቲ ከን ክርስቶስ ከን ዲገሳቲ ኑቢታቴ ራወቴ ኢረደዴቤ ዱበት ከናፍ ሰኙማን የሮ ባዬ duubatti hafte akka waan mirgaatitti illee namoonni tokko keessattuu namoonni bataskaana jiran bataskaana keessa jiran akka mirgaatitti dubbachuun sirrii akka ta'eetitti nuti sanyii qabnaa sanyiirraa maalirraan dhufne jedhanii raawwatanii ta'u akka sirriitti warroonni dubbatan jiru. Baay'ee tokko ulfaataadha. Baay'ee tokko ulfaataadha. Obboleewwan gidduutti diinummaa labsuudha waan ta'eef. Tokko ni jaallatan taanaan tokko jibbuun keessa hin oolu. Baay'ee kun homaa waan ifaati. Namni kiristaana ta'e awannoo sanyummaatirraa guutumaan guututti bilisa ta'uu qaba. Lakki bilisan ta'u taanaan akkuma isiniin jedhe osuma xaaraa jirtanuyyuu hin ba'u jedha. Kuni tokkoffaadha. Lammaffaa namni haloo yookaan immoo xiiqii itti qabamne yookaan immoo dhiifama hin gooneef yoo jiraate dhiifama akka gooneef itti himu. Fakkeenyaaf yeroo tokko jireenya addunyaatti nama walitti bu'uu dandeenya. Nama walitti buunee nama san qiimii itti qabanne hubadha. Qiimii yookaan haaloo itti qabannee yoo dhiifama hin godhiniif nuti dhiifama gaafachaa jira miti Waaqayyo. Waaqayyo akka dhiifama nuu godhuuf jalqaba nuti dhiifama gochuu qabna. Kanaaf wangeela Maatiyos boqonnaa 6 lakkoofsa 9 irratti gooftaa feesaan Yesuus Kiristoos maal jedhee? Akka isinii dhiifamuuf isinis dhiifama godhaa jedhe. Akka maal godhuuf? Akka isinii dhiifamuuf. Maal godhaa jedhe? Dhiifama godhaa jedhe. So dhiifama hin goonu taanaan nuti illee dhiifama hin argannu jechuudha gabaabumatti. Dhiifama hin goonu taanaan nuti maal hin argannu? Dhiifama hin argannu jechuudha. Kuni isa lammaffaadha. Sadaffaan namni nuti muufachiisne immoo hoo jiraate. Namni nuti muufachiisne dhiifama hin gaafanne immoo hoo jiraate maal gochuu qabna? Dhiifama gaafachuu qabna. Dhiifama gaafachuu qabna. Dhiifama nuti hin gaafannu taanaan nuti illee dhiifama hin argannu jechuudha gabaabumatti. Dhiifama gaafachuun dirqama keenya ta'a jechuudha. Dhiifama gaafachuun maal keenya ta'a? Dirqama keenya ta'a jechuudha. Kana yoo kan goonu ta'e amma yeroo lammataatiif immoo hin laallaa jechuudha. Hin bahamoo hin bahu. Hafuurri hamaan kun ni bahamoo hin bahu ka jedhu kan ni laallaa jechuudha. Hafuurri hamaan kun hin bahamoo hin bahu ka jedhu kan ni laalla. Kana hundumaayyuu goonee ammallee hubadhaa. Kana hundumaayyuu goonee ammallee bahuu baachuu danda'a. Hubadhaa sirriitti. Kana hundumaayyuu goonee maal gochuu danda'a? Bahuu baachuu danda'a. Yoo dide maal jechuudha reeshiyam. Kana hundumaa goone wanni nutti hafe hin jiru. Diinota keenya kan diina jennee qabnu dhiifama gooneef warroota nuti immoo balleessine dhiifama gaafanne wanti ceephuu ittiin galiinis hin jiru. Hundumaayyuu bakka baasne ceephuu galle. Hundumaayyuu goone. Garuu hin baane ammallee. Amma maal jenna reeshi? Maal tafe jenna? Amma immoo maal jenna? Fedha Waaqayyooti jenna jechuudha. Akkamitti fedha Waaqayyooti jenna? Waaqayyo akka seexanaa wajjin jiraannu barbaada? Noo maalinni ree? Sababa seexanni sun nu bira jiruun nu shallamuu barbaade. Shillimaata nuu kennuu barbaade. Kennaa nuuf baay'isuu barbaade. Ahaa maal jechaa jirta yaa namanaa? Namni akkanatti kennaan baay'ateef ni jira akka kitaaba qulqulluutti? Eeyyee ni jira. Eenyuun? Qulqulluu Phaawulos sanuu birhaan alam kan jedhan
argitanii ifa addunyaa kan jedhame eenyu Phaawulos eessarratti lammaffaa Qorontos boqonnaa 12 lammaffaa Qorontos boqonnaa 12 lakkoofsa 7 jalqaba wantichi lakkoofsa 7 jalqabee raawwate hanga 10 itti fufa hanga 10 itti fufa isinii dubbisuun kiyya dirqama waan ta'eef nan dubbisa maaliifi kana hundumaayyuu goonee amma laala kana hundumaayyuu goonee akkamitti furmaata dhabnaa akkamitti furmaata hin arganne jennee akka of jala laallee fedha waaqayyoo akka ta'e akka beeknuuf wanti kuni fedha waaqayyoo akka ta'e akka beeknuuf lakkoofsa 7 jalqabee isiniifan dubbisa ስለዚህም መገለጥ ዋኤ መገለጥ ስለዚህም መገለጥ ታላቅነት ስለዚህም መገለጥ ታላቅነት እንዳልታበይ የጌታዬ መውጊያ የስጋዬ መውጊያ እርሱም የሚጎስመኝ የሰይጣን መልእክተኛ ተሰጠኝ የስጋዬ መውጊያ አርጊተኒ ዋኤ ሙልጠተ ከናቲፍ ዋኤ kennaanaaf kenname kanaatiif akkanani ofitti hin boonne ofiin akka hin boonne akkan hin kufne foon koo kan waraanu yookaan immoo kan foon koo waraanu እርሱም jedhe innis jedhe የሚጎስመኝ kan na rukutu yookaan immoo kan na gossamu magossamaa xiqqoo ishii kan rukutu jechuudha xiqqoo ishii kan itti dhageessisu jechuudha የሚጎስመኝ የሰይጣን መልእክተኛ እርግማኒ ሰይጣና ተሰጠኝ ናፍ ከነመ ይህም እንዳልታበይ ነው ኩኒሲ አከነኒ ወንተ ሙልጠታ ከናፍ ነት ሙልጠቴ ከና ነው ከኒሞ ከና ናፍ ከነመ ከናኒ አከን ኦፍ አብደዴ አከን ኦፍ ኢንገኔፍ ጀ ስለዚህ ከእኔ እንዲነሳ ኩኒ አከነራ ከውፍ ከእኔ እንዲነስ እንዲለይ አከነራ አደበውፍ ሶስት ጊዜ ጌታን ለመንኩት የሮስ ሰዲ ጎፍታ ከደደራ የሮስ ሰዲ ጋፈ ጀዱ ካማ አቦኒ ኬኛ ማል ጀዳኒ ሂኩ ሱባኤ ሰዲ ጀዳኒ ሂኩ ሱባኤ ሰዲ እቹን ቶርበ የሮ ሰዲ ጋፈ ጀዱ የሮ ዲደሚ ተኮ ጀቹ ሳሊ እርሱም ለመንኩ ጀዳውት እርሱም ጸጋዬ ይበቃል ኢንስ ጎፍታኒስ ማል ጀደ ጌታን ለመንኩት ሄዳምቲ ኢንስ ከናን ኬሲጋሃ ኃይሌ በድካም ይፈጸማልና አለኝ ሁምኒ ክያ ደደብነ ኬቲን ማልታ ይፈጸማልና ሆጂረ ኦለዋን ተኤፍ እንግዲህ ኤጋካ የክርስቶስ ኃይል ያድርብኝ ዘንድ ሁምኒ ክርስቶስ አከነረብሉፍ በብዙ ደስታ ገመቹ ባየዳን በድካሜ ደደብነ ክያን ልመካ እወዳለሁ እርግተኒ ደደብነ ክያን ከናፈነስ ንንጀ ሬፍ ማል ጀደረውን ሃሰውነ ደጌሰኒ ቶቴ ሃንገ ደፍቂ ስንረጪቱቲ ሰገዳ ኩኒሞ ባዬ ሙርቴሳ በድካሜ ጀላል ቁልቁሉ ጳውሎስ በድካሜ ስለዚህ ስለ ክርስቶስ በድካም በመንገላታትም ዋይ ክርስቶስ ደደብናል በመንገላታትም ሂራርፈሙዳን በችግርም ረኮዳን በደስታም ገመቹዳን በጭንቀትም ጭንቂዳን ደስ ይለኛል ነንገመዳ ስለ ድካም ስደክም ይፈማ ይወንደደቡ ያን ጊዜ ኃይለኛ ነኝና እርግጤ ይወንደደቡ ይወደደብደኒ ደፍቅ ያገስረጪቱት ሰገደን የሮሰን ማሊዳሲኒ ጭሞድ ኃይለኛ ነኝ ይላል ቁልቁሉ ጳውሎስ የወሰን ማሊዳ ጭሞድ ከነስሪት አከጀለ ሙርተኒ ቀበተኒን በርባድ ከነስሪት አከጀለ ሙርተኒ ቀበተኒን በርባድ ከናፊ ማሊፊ ቶርባን ሀራና አምባኔ ማሊፊ ጂ ሀራና አምባኔ ጂአቲና አምባኔ ማሊፊ ወጋቲና አምባኔ ጀተኒ ዋቀዮ ወጅን አተካራ ይንቀበቲና ኢሲን ዋቀሱ ከሰን ኢትፉፋ ካራካና ዋቀሱ ከሰን ማልጎዳ ኢትፉፋ ዋቀሱ ከሰን ኢትፉፋ ሰኒን ቦደሆ ካኔኙ ዳፍ ዲስና ዋቀዮ ዳፍ ዲስና አጀቹ ዋቀዮ አባኬኛ ዲስና ጀቹ ቶሌ ካይሽ ሰኒን ቦደሆ ማልቶ አፈሬ ከነ ሁንዱ ጎኔ ካማ ማልቶ አሞነ ፍሞ ፎኒ ፊዲገ ጎፍታ ፍደቹ ደካ ኢኒ ሰጣጡሙራቲ በቃ ፎኒ ፊዲገ ጎፍታ ፍደኔ ታናን ካንጡሙራቲ ኑ ኬሰለዮተ ጉበቻቱመ ጅራታ ሆማ ጎቹ እንደንደው ኦሬዲ
shibaa ta'eera jechuudha. Argitanii? Shibaa ta'eera. Foonii fi dhiiga gooftaa waliin walitti aansuudhaan fudhachuu gaafa fudhannu fakkeenyaaf takka fudhannee miti fakkeenyaaf amma sanbata kana doo fudhannee sanbata 2 sanbata 3 irratti walitti aansinee walitti deemnee fudhachuun baay'ee tokko murteessaadha. Baay'ee tokko murteessaadha. Karaa biraatiin yoo xinnaate kiristaanni tokko yoo xinnaate waggaatti yeroo 3 foonii fi dhiiga isaa fudhachuu akka qabu abboonni keenya nu barsiisu. Yoo xinnaate waggaatti yeroo 3. Kunis jalqaba yeroo dhaloota gooftaa, yeroo faasiikaatii fi yeroo filsataa. Filsataatti al tokko, faasiikaatti al tokko, yeroo dhaloota gooftaatti al tokko, waggaatti al 3. Yoo isiniif danda'ame kan jettan jala muraa. Yoo isiniif danda'ame immoo 40 guyyaa 40 fudhachuun baay'ee tokko barbaachisaadha. Baay'eetu yoo dadhabame garuu waggaatti yeroo 3 jedhanii abboonni keenya nu barsiisu. Tolee ishii kana goonee bu'aan isaa maali bu'aan nu argannu? Kana amma immoo wanni sirriitti hubachuu qabnu laala. Kana hundumaa goone bu'aan nu argannu maayini? Waaqayyo irraa kennaa armaan gadi argan. Inni tokkoffaan maayini? Kabaja. Kabaja akkamii? Laala. Qulqulluu Phaawulos warra Roomeetiif gaafa barreessuuf maal jedhee barreessee fi Roomee 3 23 irratti akkana jedha. Roomee 3 irratti ሁሉ ኃጢአትን ሰርተዋልና ሁሉ ጭቦ ሆጀተኒሩ የእግዚአብሔርም ክብር ጎሏቸዋል ከበጅኒ ዋቀዮስ ኢሳንቲ ሂርዳቴራ ጀ አርጊተኒ ከበጅኒ ዋቀዮስ ማልተራ ኢሳንቲ ሂርዳቴራ ከናፍ ሁንዱዩ ሁንዲ ኬኛዩ ጭቦ ሆጀኔራ ከበጅኒ ዋቀዮ ኑት ሂርዳቴራ አማ ጋፋ ከነማ አርማን ኡት ጎኒ ከነ ጀኒ ከነ ሁንዱ መሳቱ ጋፋ ጎኑ ማልን አርገና asuma ergaa warra Roomaa boqonnaa 8 lakkoofsa 21 irratti jecha tokko argan. Maal jedha jechi kuni? ተስፋውም ፍጥረት ራሱ ደግሞ ከጥፋት ባርነት ነፃነት ወጥቶ ለእግዚአብሔር ልጆች እንደሚሆን ክብር ነፃነት እንዲደርስ ነው። አርጊተኒ ማል ጀዴ ተስፋውም ፍጥረት ራሱ አብዲኒስ uumamni mataa isaatiin dagmoo ከጥፋት ባርነት ኢሞ ገርቡማ በዲ ነፃነት ወጥቶ ገርቡማ በዲ ኢራ ማልተኤ ቢሊሳ በዬ ለእግዚአብሔር ልጆች እንደሚሆን ኢጆሌ ዋቀዮቲፍ አከተኡቲ አገርተኒ አከተኡት እንደሚሆን ክብር ነፃነት እንዲደርስ ነው። ከበጀ ቢሊሱማ አከገውፊ ኩኒ ከን ዋቀዮ ኑፍ ከኔዳ ጀቹ ከና አርገነ ከበጀ ከና አርገን አከዋ ኢጆሌ ዋቀዮፍ ተኡቲ ከበጀ አክሲሰን ኢረገኛ ጀቹ እሺ ለመፋኖ ቡአን ኬኛ ማይ ኬና ጸጋ ኬና አርገን ነው ከኒሞ ጸጋ አርገን አሲቲ ገረ ኤፌሶን በቆና አፉር ለኮሰ ቶርበረት ያከነ ጀኢኑ በረይሰ ቁልቁሉ ጳውሎስ ነገር ግን እንደ ክርስቶስ ስጦታ መጠን ለእያንዳንዳችን ጸጋ ተሰጠን። ጋሩ አከከና ክርስቶስቲ ቶኮን ኬኛ ማልቱ ነው ከነም ጀደ ከናን ኑፍ ከነም ጀደ ቶኮን ኬኛን ከናን ኑፍ ከነም ከናፍ እቲ ደበሌ ማል ጀደ ቆላሲያስ በቆና ቶኮ ለኮፍሳ ጃሃረት ይህን ዓለም ሁሉ ደግሞ አዱኛ ከነ ሁንደ ኢሞ እንዳለ አከጅሩት ወደ እናንተ ደርሷል። ገረኬሰን ገሄራ የእግዚአብሔርም ጸጋ በእውነት ከናን ዋቅዮቲስ ዱጉመቲ ከሰማችሁትና ካወቃችሁት ቀን ጀምሮ ጉያ ደጌሰን ፊ ጉያ ቤክተንራ ጀርቀቤ ጀምሮ በእናንተ ደግሞ እንዳለ ኢሲምቢረሞ አከጅሩ እንዲሁ በዓለም ፍሬ ያፈራል ያድንማል ጀ አዱኛ ረቲ ፍሬስ ኒቡሳ ማልጎዳ ኒፈይሰስ ጀ ከና ከን አርገን ከና ማል ከና ፍሬ ቡሱ ከና ፈይሱ ከን አርገና ጀቹ ጋፈ ማልታን ጋፈ ዋቄፈን
gaafa kufnee sagan, gaafa waaqummaa isaa beekne, gaafa hafuura hamaa kana immoo ofirraa ifanne jechuudha. Kana bu'aan keenya. Inni sadaffaan maa inni eebba argan. Eebba argan. Kana immoo eessarratti arganna? Yaa'aqoob irratti argan. Yaa'aqoob boqonnaa tokko lakkoofsa 17 irratti akkatti barreeffamee jira. Yaa'aqoob boqonnaa tokko lakkoofsa 17 irratti በጎ ስጦታ ሁሉ ፍጹምም በረከት በጎ ስጦታ ሁሉ ፍጹምም በረከት ሁሉ ከላይ ናቸው። አርጊተኒ ከናን ጋሪን ሁንዱ ኤቢሌ ኤሳይ ጀደ ዋቀራይ ከላይ ናቸው። እቲ አንስኔ ማል አርገን ኡልፊነ ዳሎታፍ ደርቡ አርገን ኡልፊነ ማሊፍ ደርቡ ኡልፊነ ዳሎታፍ ደርቡ አርገን ኩኒ ቡአ ኬኛ ሁበዳ ዳሎታፍ ኑቲ ብቻ ሚቲ ማቲን ኬኛ ከኑራ ዳለቴዩ ኢጆሌን ቴኛዩ ኡልፊነ አርገቱ አርገን ከናሁ አከሚቲ ቤክኒ ኡልፊነ አከሲ አከ አርገን አከሚቲ ቤክኒ ቁልቁሌቲ ድርቦ ማረሚን ጊፍቲን ቴኛ ጋፋ ገለቴፈቱ ማል ጀቴ ምህረቱም ለሚፈሩት እስከ ትውልድ ይኖራል ጀቴ እርግጠኒ ነምኒ ነሞተ ሶዳተኒፍ ፈይንሲ ኢሳ ኡልፊኒ ኢሳ ዳሎታፍ ደርባ ለትውልድ ይኖራል ጀት ኒጅራታ ጀት ይኖራል ጀት ዳሎታፍ ኒጅራታ ጀት ኩኒሞ ኡልፊነ ኑብረ ደርቤ ሁበዳ ኑብረ ደርቤ ማቲ ኬኛፍ ኑብረ ደርቤ ማቲወን ኬኛፍ ከን አርገን dhala keenyaaf hortee keenyaaf kan argannudha jechuudha. Itti aansinee hoo maal argan? Qulqulloota wajjin wal qunnamuudha. Qulqulloota wajjin akkamitti wal qunnamna? Fakkeenyaaf hojii duuka bu'ootaa boqonnaa 5 lakkoofsa 19 irratti, hojii duuka bu'ootaa boqonnaa 12 lakkoofsa 7 irratti qulqulloonni mataa isaaniitiin dhufanii yoo duuka bu'oota gargaaran argina. Qulqulloonni dhufanii yoo duuka bu'oota gargaaran argina. Nullee nu gargaaru, namoonni baay'een har'a gargaaramaniiru. Namoonni baay'een irra gargaaramaniiru. Ayyaanuma keenya guddaa ayyaanuma dheengadda kabajne ayyaana qulqulluu Mikaa'elaa gaafa kabajnu sababni ittiin kabajnu keessaa tokko maa inni baahiraan fayyisa jenneeti miti. Dabdaabbee du'aa baahiraan maalitti jijjiire jenneeti. Jireenyatti jijjiire, sargiitti jijjiire, gammachuutti jijjiireef jenneeti kani guyyaa san galateeffachaati waaqayyoon galateeffachaati maqaa qulqulluu Mikaa'elaa kaasnee kani guyyaa ayyaana san kabajachaa oolle jechuudha. So maal wajjii wal argina? Qulqulloota ergamoota wajjiin wal argina. Eeshi kana qofa? No, kana qofaa miti. Qulqulleetti durboo maaramii arguu fi fudhachuu dandeenya. Yoo maal kan taanu taate, yoo wantoota armaan olitti tuqaman kana kan maal goonoo ta'e, kan hojiirra oolchinoo ta'e. Akkamitti namoonni kana gochuudhaan yookaan immoo namoonni waaqayyo sirriitti waaqeffachuudhaan durbee maaramii argatan ni jiru? Eeyyen ni jiru. Fakkeenyaaf Wangeela Luqaas boqonnaa tokko lakkoofsa 6 irratti akkana jedha. Lakkoofsa 5 irratti akkana jedha. Lakkoofsa 5 irratti 6 irratti itti aanseen dubbadha. 5 irratti akkana jedha. በይሁዳ ንጉሥ በሄሮድስ ዘመን ከአኪያ ክፍል የሆነ ዘካርያስ የሚባል አንድ ካህን ነበር። ሚስቱም ከአሮን ልጆች ነበረች። ስሟም ኤልሳቤጥ ነበር። አማ ኤልሳቤጥ ፊ ዘካርያስ አሲት ኖቱ ቀመኒሩ ሁለቱም jedhama ሁለቱም ዋን jedhu ፈነን ከኒ lakkoofsa irratti dubbisuu barbaade lamaanu በጌታ ትእዛዝና ሕግጋት ሁሉ ያለ ነቀፋ እየሄዱ በእግዚአብሔር ፊት ቅዱሳን ነበሩ። ለማኑ አካ አጀጀ ጎፍታፊ ፊ አካ ሴራ እሳትቲ ዴማቲ ዴከምሳ ወከን ኢሞ ቄቀ tokko malee waaqayyo fuulduratti qulqulloota turanii jedha. Qulqulloota turan. Maaliree qulqulluun tuni amma kan ishin shallamamte keessaa yookaan immoo bu'aan ishin argatte keessaa tokko maa inni ree giiftii teenya qulqulleettii maariyaamii maal gochuu simachuu hafuura qulqulluudhaan guutamuu hafuura qulqulluudhaan guutamtee dubbachuu ኤልሳቤጥም የማርያም እንደ ሰላምታ በሰማች ጊዜ ኤልሳቤጥ ለ ነገኛ ቁልቁሌት ድርቦ ማርያም የሮ ዳጌሰቲ ጽንሱ በማህፀኗ አዘለለ አርጊተኒ ደሃይም ንገራ ከይስ ጅሩ ገዳሜሰ ከይሳ ኡታል ኤልሳቤጥም መንፈስ ቅዱስ ሞላባት ኤልሳቤጥ ለ አፉረ ቁልቁሉት ይጉት በታላቅ ድምጽም ጮሃ እንዲህ አለች አፉ ሰገሌ ጉዳዳንስ እይቴ አከነጀት
አንቺ ከሴቶች መካከል የተባረክሽ አቲ ዱበርቶታ ኬሳ ከን ኤቢፈምቴዳ የማኅፀንሽን ፍሬ የተባረከ ነው። ፍሪን ገዳሜሰ ኬትስ ከን ኤቢፈሜዳ የጌታዬ እናት ወደ እኔ ትመጣ ዘንድ እንዴት ይሆንልኛል? ሃቲ ጎፍታ ኮቲ ገረ ኮ አከ ዱፍቱፍ አከሚት ናፍ ተአናፍ እነሆ የሰላምታሽን ድምፅ በጆሮዬ በመጣ ጊዜ ጽንሱ በማኅፀኔ ዘሏልና yommuu sagaleen nageenya keetii gara gurra koo dhufu gadaamessa keessa daa'imni utaalee jette. Kana qofaa miti. Wangeela Yohaannis boqonnaa 19 lakkoofsa 27 irratti. Waaqessuu bira darbee qulqulluu Yohaannis waaqessuu bira darbee hanga qaraaniyootti amaname. Argitanii? Waaqessuu bira darbeet warri kunillee waaqessanii roobadha. Garuu inni hanga qaraaniyootitti amaname. Hanga qaraaniyootitti amanamnaan maaltu kennaa godhamee kennameefi maaltu shillimaata godhamee kennameefi hubadha. ከዚያ በኋላ ደቀ መዝሙሩ ዲደም ይጃራ ጀልቀበ ኢየሱስም እናቱን ይወደው የነበረው ደቀ መዝሙር በአጠገቡ ቆሞ ባየ ጊዜ እናቱን አንቺ ሴት እነሆ ልጅሽ አላት። ከዚያ በኋላ ደቀ መዝሙሩንም እናት እነኋት አለው። ከዚያ ሰዓት ጀምሮ ደቀ መዝሙሩ ወደ ቤቱ ወሰዳት። አርግተኒ ጋፋ waaqeffannee hanga dhumaatitti amanamnu kennaan keenya maal ta'a? Qulqulleetti durboo maarami. Kana qofatti dhaabataa? No, kana qofatti hin dhaabatu. Waan isin ajaa'ibu. Waan isin ajaa'ibu kana qofatti hin dhaabatu. Kennaan keenya ni dhumaatii fi ni dhuma. Maa inni Waaqayyoon argu. Ndee Waaqayyoon arguun hin danda'ama? Eeyyeen hin danda'ama. Kana hoo eenyutu jedha? Eenyutu nu barsiise? Gooftaa fi fayyisaa keenya Waaqa keenya Yesuus Kiristoosin nu barsiise. Maal jedhee? Dhugumatti jedhe. Dhugumatti lapheen isaanii qulqulloota kan ta'e lapheen isaanii qulqulluu kan ta'e Waaqayyoon ni argu eebbifamoodha isaanii jedhe. Eessarratti? Wangeela Maatiyos boqonnaa 5 lakkoofsa 8 irratti. Wangeela Maatiyos boqonnaa 5 lakkoofsa 8 irratti maal jedhee? ልበ ንጹሐን ብፁዓን ናቸው እግዚአብሔርን ያዩታልና። argitanii? Lapheen isaanii qulqulluu warri ta'e eebbifamoodha. Maal waan ta'aniif? Waaqayyoon waan ilaalan. Waaqayyoon ni ilaalu waan ta'eef jedhee raawwatee jala muree yoo nutti himu argina. Bu'aa kana argachuun barbaannu obboleeyyan ko. Bu'aa kana mara argachuun barbaannu ni barbaanna. Sirrimatti barbaanna. Bu'aa kanniin argachuu ni barbaanna yoo ta'e immoo maal gochuu qabna ree? Maal gochuu qabna ree? Wantoota armaan olitti tuqaman hunda isaaniitu tartiibaan hojiirra oolchuu qabna jechuudha. Kun kaa mana keenya keessatti iddoo kadhannaa qopheeffannee galgala mana keenya keessatti sagaduu yoo jalqabneedha. Ganama bataskaana bakka nutti dhiyoo jirtutti deemnee qiddaasee qaddasiisaatii, kadhannaa kadhachaatii, kidaanii geessisaatii akkasitti. Galgala garuu mana keenya keessatti. Kanaaf mana keenya keessatti maaltu jiraachuu qaba? Iddoo kadhannaa. Iddoon kadhannaa dirqama jiraachuu qaba. Iddoo kadhannaa qabaachuu qaba. Yeroo baay'ee saaloonii keessatti tiiviidhaaf iddoo hin qabnaa, firiijiidhaaf iddoo hin qabnaa, soofaadhaaf iddoo hin qabnaa, waaliitii garagaraatiif iddoo hin qabna. Waan nama ajaa'ibu garuu baay'ee waan nu fayyadu miti. Garuu immoo iddoo kadhannaa immoo hin qabnu. Iddoo kadhannaa bar xiqqishuma ishiiti bar meetira takkaan nu geessi bar. Garuu iddoo kadhannaa bakka nuti fuunee raawwanneet maal goonaa girgiddaa irratti akka girgiddaa geexii girgiddaa irratti fannisnee bakka achuma ta'a achumatti awwaara dhuga. Kunis sirrii miti. Iddoo kadhannaa goonee fi yoo danda'ame mana addaa yoo mana addaa gochuu fi dadhabdan immoo achumatti maal gootanii iddoo addaa gootanii fi saniin booda maggaarajaadhaan iddoo san kabajdanii maggaarajaadhaan gochuu. Saniin booda hoo gaafa hojjetamu immoo fuulli keessan gara bahaatti gaafa itti garagartan gara baha biiftuutti garagartanii dhaabbachuu qabdan. Gara baha biiftuutitti. Maaliif? Tsahaaya ጽድቅ kan jedhame. Tsahaaya ጽድቅ biiftuun maal jedhama afaan Oromootti? Tsahaaya ጽድቅ kan jedhame gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos yookaan immoo bakkalcha barii kan jedhame gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos maaliif bahatti kan fakkeeffamtu giiftii qulqulleettii keenya giiftii maaramidha. Baharraa kan bahu immoo maayinni aduu. Aduu kan ta'e immoo eenyu? Gooftaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos. Kanaaf fakkeenyummaa isaatiin jechuudha. Fakkiiwwan kana kanii ol keenyu gaafa ol keenyu. So fakkiin kan fannifamu
yoo kan jilbiiffattanii ta'u yeroo baay'ee kan kadhachuu qabnu jilbiiffanneeti. Jilbiiffachuu warri hin dandeenye qofa. Jilbiiffachuu warri hin dandeenye qofatu malee yeroo baay'ee kan kadhachuu qabnu jilbiiffanneeti. Jilbiiffachuun dirqama. Jilbiiffannee kadhachuun dirqama. Inuu yeroo baay'ee gaafa kadhannu hanga duwidii keenya vaayibireet godhutti kadhachuu qabna. Kuni dirqamadha jechuudha. Kuni dirqamadha jechuudha. Maaliifi መላእክት ሊቃነ መላእክት እየተንቀጠቀጡ በፊት የሚቆሙ አንተ በሐናና በቀያፋ ፊት ቆምክ አቤቱ ኦ jedhee raawwate malkaa madaaniyalamii irratti iddoo garagaraatitti abboonni keenya yoo geechisan dhageessanii beekuu dandeessu. Andasumaan kaasuu barbaaden. Kana biratti fakkiin kun fakkiin qulqullootaa fi fakkii waaqayyoo fakkeenyaaf amma fakkiin waaqayyoo gaafa jennu fakkii Sillaasee ta'uu danda'a yookaan immoo fakkii qaraanii kan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ta'uu danda'a. Kuni kaffi jedhameet karaa oliititti kan fannifamu. Itti aanee kan fannifamu fakkii xiqqooshii gadi siqamee kan fannifamu fakkii qulqulleettii durboo maaramiiti. Gadi siqameeti kan fannifamu. Walqixxee miti olii miti. Fakkii Sillaaseetii olii miti. Fakkii Sillaaseetiin yookaan immoo fakkii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos qaraanii walqixxee miti gadi siqameeti kan fannifamu gaafa fannifamu. Saniin booda itti aanee fakkii qulqulloota ofii keenyaa immoo feenuu hin jira miti ofii keenyaa fakkeenyaaf qulqulluu Mikaa'ela baay'ee, qulqulluu Goorgisii baay'ee, qulqulluu Abbaa Taklee baay'ee namni jedhu hin jira. Qulqullattii Arseemaa baay'ee namni jedhu hin jira. Kanaaf kan keessaa immoo kan barbaadu keessaa kana gaafa gootan yoo dandeessanii qiddaasee fuutanii deemtanii qiddaasee guutuun bakki itti qaddasamutti taa'amee achitti odoo eebbifamee gaariidha. Yoo dadhabame garuu lubni yookaan immoo abbaan gaabbii keessan isinii eebbisuu qaba wannoo kana. Suuraawwan kana fakkiiwwan kana jechuudha. Isinii eebbisuu qaba dirqamadha jechuudha. Eebbifamuu qaba. Hundi marti eebbifamuu qaba waan ta'eef. Saniin booda mul'ata gaarii argitu. Mul'ata gaarii argitu saniin booda. Mul'ata gaarii argitu. Mul'ata hin argitu jechuun maal jechuudha ree? Fakkeenyaaf sirriitti hubadhaa. Fakkeenyaaf raajichi Iyyaasuun maal jedhee ture? Iyyaasuu kitaaba Iyyaasuu boqonnaa 3 lakkoofsa 5 irratti uummata Israa'eliin akkana jedhee ture. Boru Waaqayyo isin gidduutti dinqii waan hojjetuuf har'a qulqullaa'aa jedheeni ture. Boru Waaqayyo isin gidduutti maal waan hojjetuuf dinqii waan hojjetuuf har'a qulqullaa'aa jedheeni ture. Kanaaf nuti amma gaafa qulqulloofne sirriitti hubadhaa. Nuti har'a gaafa qulqulloofne isa eegnu Waaqayyo boru dinqii nurratti hojjeta jireenya keenya keessatti. Dinqii akkamii? Jireenya gammachuu. Jireenya akkamii? Jireenya wanni fedhe nutti dhufe. Rakkoon fedhe nutti dhufe. Qormaanni fedhe nutti dhufe duubatti hin jenne kan hin jilbiiffanne. Argitanii? Qormaanni ni jira kiristaanummaa keessa. Baay'ee kiristaanummaa keessa qormaanni hin jiru taanaan jalqabumayyuu nuti kiristaana sirrii miti jechuudha. Qormaanni hin jiru taanaan kiristaana sirrii miti. Qormaanni ni jira. Qormaanni ni jira. Qormaata san garuu waan mo'ataniif yeroo mara gammadoodha. Yeroo mara ni gammadu. Dinqiin maatii keenya keessatti mana keenya keessatti waan ta'u tokkoon tokkoon isaa gammachuu guddaadhaan kan fudhannu jechuudha. Ni arginas immoo tokkoon isaa seexanni gaafa iyyitee nurraa baddu ni argina. Ijoollee keenyarraa, maatii keenyarraa, warra namoota naannoo keenya jiranirraa hundumarraa gaafa bada. Kanaaf qulqulluun Daawit Faaruu 174 Faaruu 74 yookaan 75 irratti lakkoofsa tokko irratti akkana jedha. Dinqii kee hundumaa nan dubbadha. Dinqii kee hundumaa nan dubbadha. Gaafa sankaa gaafa Waaqayyo dinqii nu hojjetuwan dinqii isaa dubbachuun keenya dirqama nutti ta'a jechuudha. Kanaaf Waaqayyo abbaan keenya waanna hanga ammaa baranne kana hunduma isaatuu xiinxallee sirriitti hubannee hojiirra oolchinee rakkoo hafuurota hamootirraa bilisa baanee guyyaa biraa immoo Waaqayyo abbaan keenya nuuf eeyyame karaa biraatiin yookaan wanti akkanaa naaf ta'eera jennee dinqii isaa dubbachuudhaaf ragaa ba'uudhaaf yookaan wal barsiisuudhaaf akka walitti dhufnu abdii guddaan qaba. Waaqayyo abbaan keenya hanga ammaa kan nu barsiise, kan nu garse, kan nutti dheekkame jaalallii fi araarsummaa isaa kan nutti argisiise hunduma keenyaaf kan nutti agarsiise galanni isaaf haa ta'u. Qulqulleettii durboo maaramiin
qulqulloonni ergamoonni, qulqulloonni abbootiin keenya hundi isaaniitu akkuma kabaja isaaniititti kabaja isaanii haa fudhatanii ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha.